Adda addaa, ka biyyi isaanii adda addaa, ka gosa isaanii adda addaa, lammiin adda addaa, tokkummaan islaaminaa kun, shahaadaan islaaminaa kun, laa ilaaha illallaa kun walitti hiitee, funyoon isin walitti hiitu tawaa hunda isin caaltu, bifa keessan osoo hin taane, gosa teessan osoo hin taane, sanyii teessan osoo hin taane, laa ilaaha illallaa kana wanni isin tokkoffaa walitti isin godhu jee walitti ijaare. Namuu waa ni beekna. Ara guyyaa kana yaaduu dabarfanna. Guyyaa nama bakka takkatti fuula agarree kana jechuudha. Nama guutaa walii harkuun ni jabaata. Maashaallaadha. Haalli immaan tanarraa agarree kuni bakka hundatti deddeebi'ee itti fufuu qaba. Bakka hundatti guyyaa kana si yoo ta'an, guyyaa biraa bakka markaza nuurii yoo ta'an, guyyaa kana markaza gurtuu yoo ta'an, bakka takkaa jaarmee wal dhufee shabaabni islaamaa, qeerroon islaamaa wanni daleenu hundinuu diin kana. Keessa hawaasa uummata tokko hawaasa tokkoof daleenaati. Diinuma kana wanni hundinuu wanni daleenu. Diin kanatti immoo tokkummaa nu keessa. Tokkummaa Rabbiileen Quraana keessatti wa'tasimu bihablillaahi jamii'an, funyoo Rabbii qabadhaa, haada Rabbii qabadhaa nuun jedha. Funyoon takkittiin jirtu sun funyoo laa ilaaha illallaa kana. Laa ilaaha kanaa yoo daleenee Rabbiin nu milkeessa. Duniyatti yoo milkoofene, akhiratti yoo milkoofene, yoo haada Quraana kanatti harka maran, yoo laa ilaaha kanatti harka maran, jaalalli teenya dhugaa bulummaa dhugaa sun ta siyaasaatii odoo ta gosummaatii fi ta gandaa odoo taane, ta dhugaa sun ta islaamina arga dhaabbatte. Ta dhugaa sun ta funyoo laa ilaaha arga dhaabbatte waan taateef, arraan tana akkana bakka takkatti isin arguun kun hedduu na gammachiisani. Wanni kun akka gartee nu baratu. Bakka hundatti wanni kanaa kun akka deddeebi'ee argamu hedduu takka waan kan yaada waan dabarfachuu barbaadu kana du'aa dura wanni guddoon kana waan taateef tokkummaa ijaaramuu barbaachisa. Muhaadaraan isin godhamtu illee torbaan lama lama maan taane, baatii baatii maan taane, muhaadaraan tokkummaa jiraachuu qaba. Amiira filattanii muhaadaraan tokkummaa waliigalaa kanama hunda hirmaachise. Torbaan lamatti maan taane yookiin baay'eetti maan taane muhaadaraan hawaasa hunda hirmaachise. Inna hawaasa maddaraasha illee itti keessifachuu maan taane waan uummata sargiitti godhataa jira namni. Waan hin taane waan caffaraa godhachaa turan dura addaraasha keessanii. Maaltu waan Rabbii kana bakka Quraanitti himamu? Waa'ee ilmi namni gorsa irraa dhageeffatu yoo walitti buufnee addaraasha guddaa kireessinee hawaasa kana hunda hirmaachifnee du'aa itti muhaadaraatti goone achi keessa dhamsee dabarfannee, wanti nu daangessu ni jira. Wanni nu dandeenye, wanni nu dandeenye jira. Wanni hin goone hin jiru. Wanni shabaabni lafaatti ka'e takka illee ni danda'ama. Namuu wanni sirraa gartee dhaamsa guddaa dabarfannu irra akkuma carraa waliin dhufine warra nu fide waan kaayyoodhaan walitti hin dhufne yookaan baay'inaan walitti hin dhufne, Rabbiin khayrumaa waliin nu fide. Fuula babbareedaa kana Rabbiin fuula jannata keessa warra Rabbi nu haa godhu. Fuula babbareedaa kana warra islaaminaaf dalage Rabbi nu haa godhu. Warra fuuldurallee kaayyoon isaanii islaaminaa Rabbi haa taasisu. Warra gandaa fi gosaan osoo hin taane amantiin tufunyoo laa ilaaha dhugumaan nu keessa gabbuutu Rabbi nu haa godhu. Akka sahaabotaatii fi ansaarotaas Rabbi nu haa godhu. Akkuma taabi'aa fi atbaa taabi'iinaas Rabbi nu haa godhu. Akka ulamaan keenya nu dura dabarte sun hundinuu islaaminaa irra walii qabanii dabarsan san nutiis gahee keenya islaaminaa kanaan waan maal baanan. Namni nu shoora waan dabarfatee Rabbi si gaafata. Shabaabummaa kana maal dalage islaaminaa biyya Rabbii irraa si gaafatu ta'a waan ta'eef, shabaabummaa keenya kana islaaminaa gumaacha akkam gumaachinee jira. Waan akkam gartee nam tokko sababaa keenyaan qaceelchinee ni jirra. Nama islaamaa tokko karaa nama ayata Rabbii tokko barsiifnee ni jirra. Hadiisa Rabbii tokko barsiifnee ni jirra. Irraa gaafatamna guyyaa qiyaamaa shabaaba umrii.